Waliin kuffifne. Sumuratti kufe si keessa miti. Angaarra kuffisuu ta'a. Umarratti kufe si keessa miti. Anarra sibiilatti hin kuffise jedhanii fidette. Raas karaa gabrii dhaabannaan kan irraa qabda. Nikaan nikaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota ilmaan Oromoo qaqqaalii guutuu addunyaa irra jirtan, baga amata haaree geessan, baga walumaanuu geenye. Kanaafuu gaa baga amata haaree geessanii baga waliin geenye. Kabara dabre jiru kabaran hin jirre hedduudha. Saniifuu gaa amanni amata gadaa qabu amata jaalalaati. Birraanis bari'ee, boqqolloonis qaxarte, bishingaanis lulate, maashaallaadha kaa. Amata akkana tole numan garre. Caffee keessa ciisuu malee. Saniifuu gaa har'aan tana jechuudha amma waa'ee amataa irraan galumaan dubbadhaa. Baga bara haare isin ga'e jechuma. Asumaanuu gaa amma sarraan tana gaa amanni inumaa maashaallaa jedhaa akka ajaa'iba dhufee birraan bari'ee jennaan inumaa jarri tokko wal ari'aatuma wal darbaatuma fidanii duraa lafa duraa wal koffisanii. Akkasi gaa amma lafa ari'aa achiin wal baasaa asiin wal deebisanii maashaallaa gaa lafa dheertuu adda turan jechuu barbaadeeti. Mee har'aan tana haa waan isaan jedhanis yaada isaanii asumaan irraa baasee isiniin gaa. Maaliif amanni haareenni kun milkii fi riskiis numa qaba jee yaada. Mucaa waggaa 5 kana gaa gamanaan jira jaa, isinis homaarreen gamas jira jetti. Har'a gaamee gaa walumaan laaluudha. Rooble. Nagayaati. An nagaya. An beektaa bakka gammachuu malee bakka gaddaatis dhaabbachuu hin dhiise, dhugaa yoo feete. Bakka gaddaa tana eegaan keessa harka fudhe tureetiin jira. Waggaa 60 jiraadha jeen abdii qaba. Saniifin bakka gaddaa kana dhadhaabbachuu miila qusee beektaa. Arra gaa erga wali dhuftan gammachuu jeenin yaada. Boru ammoo gaa gadda jettanii of keessa na buuftan beektaa re'ee gaalli dhiite san gartee. Akkasittiin fagaadha jechuu barbaadeeti. Saniifuu gaa har'a gaa kunoo qullubbiin teetis gaa akkana cabxee si cinaa teessi. Rabbi abrii isin haa laaffisu kaa itti yaa qami ree gammachuun. Gammachuun. Silaa waa isiinillee taa'uudhaan hin mallen kaarichaa dhufanii ta'a. Hayyee. Ati lamaa rakkoon qabdu gammachuun gammachuu bareedduudhaan jechuu barbaade. Beektaa gammachuun tee gammachuu teenya jechuudhaafis addaan qabnaa beektaa. Gammachuun tee gammachuma teete kaaye. Bakka rabbi si gammachiise kaa. Walumaanuu walumaanuu. Walumaanuu. Akkam ilaalte gaa rabbiin darbee isin duraan wal fuutan moo amma wal fuutan moo akkami? Duraan silku warra wal bare. Online warra wal bartan jechuudha karaa gabaabaa. Rabbi abdii isiniif laaffise. Ayyee rabbiin amma zabana kana karaa laaffisu jira. Online warra Ima moo telegiraama moo maarreegiraama waan kana waan namni ilaalu kamiin wal gartan silaa. Feesbuuka moo maarreebuukidha. Kanarratti wal bare. Feesbuuka. Feesbuuka Okay. Naqama tokko qabda ayyee. Feesbuuka kanarra wal bare. Ayyee. Wal jinaa jennee. Laffee. Laffaatan amma dura wal fuutanii. Wal hin fuune. Wal hin kuffifne. Sumuratti kufe si keessa miti. Angaarra kuffisuu ta'a. Umarratti kufe si keessa miti. Anarra sibiilatti hin kuffise jedhanii fidette. Raas karaa gabrii dhaabannaan kan irraa qabda. Nikaan hin jiru ganuma. Ganuma. Ganuma jechuun kaan. Dura sheekiin godhe jedhu ban. Sheeka san suma biratti hin godhe jedhu. Maaf share goota? Waan wal hin jenne hin beektu. Waa wal Garuu akka itti wal janaa jentanii isiniif beekaa beektaa, akka itti wal fiddanii isiniif beekaa. Ammaan tana Asiin gaa. fuudhaa mana keetiin si galche jaan fide malee ganaa mana namaa si geessee cheekiin si godhaa maarra si godhaa naan hin jenne. Cheekii fi kooppii tanaas addan beeku Hin jiru. beekan cheekii fi kooppiis. Duuba sheekii fi cheekiin beekuu itti miyyoon sheeka yoo taate maleedha. Ati gaa sheek gootee san akkas garuu asitti bakki cheek itti godhani ati immoo karaa gabaabaa karaan irraa isinii dhaamu godhate. Amma dura waliin kuffifneettee miree. Wal hin kuffifne. Bineensa sanii wal barreettanii miree. Maal irra walii galtan silaa? Waan walii galan. Fuudha hojii wal funaa. Haa wala lafuma wal darbe waluma fuunaadha amma. Egaa. Yoo darbaa tanaaf baay'ate amanni haareenni kun birraan hogguu bari'aa gurbaa kiyya daddarbuma tanaan deemaati. Rabbi haa laaffisu abriidha hayyee. Lafa wal darbinaa irra wanta jenne. Eessa akkasuma walii galtan. Akkasuma walii galee haaya itti dhufte isiinis. Anis fagoo irraa hin dhufe. Hayyee. Anis akkasumatti. Fagoo irraa dhufee fagoo sana. Haati bar jaalalti laala gummi Haala fagi. kanaaf jaalala ta'e jechaan fagoo sana irraa biyyaan irraa dhufee. Bara qullubbii diina. Laa Ni beekanii. Akkasii maamishaa hiyyaanii fagoo sana irraa kan dhufee. Akkasii ta'ee. Isaan kun nun beekan bas anumaaf si wal beekan. Dhuga. Haalli amma Ani naan jettu qabaan kunii amma fi guddoodha. Manumatti hin galee bara nama normaal jira. Kaduraa waliin jala isa maamishaa kiyya walumattuu deemu kan lubbuu. Eessa Akkam? walitti deemame? An bara wanti siin jee xiqqishoo waa harkaan qabuun siin jee bara. Waa harkaan qabu, waa harkaa qabaachuu baatus dalagannee harkaan eeganaa feeti wal jaalanne akka feene yoo taane keessaa ni baana. Waa harkaan qabu. Sanumaafuu akkasumatti. Ah, way raayyaa. Ayyee. Kaasera. Maati. Ayyee. Waa harkaan qabu beektaa. Amma ati maa itti mee Waa harkaan qabu. beektaan amma asoo keessanillee hin barre dilas akkana asoo dheeressuun irraa mul'ataatiin beekta. Garuu erga wal jaalattanii waliin dhuftan eega lafa wal darbineettan kun rakkoo hin qabu jee. Aadumaa fi maarree shari'aa yoo san gartee sanuma barbaaddattanii amma reefu sirratti lafa darba jeellee miti jettee beekta. San waa beektaa, san waa jecha namarraa fakkaatullee miti. Atis ijoollummaa si jiran seera. Umriin kee meeqa? 18. 18. Waa ijoollummaan qabdu barnoota hin qabne malee ati yeroo. Kutee bara. Diin islaamaa barattee? Amma. Eh? Alii baradee. Maaltu si kofalchiise haa? Diin islaamaa barattee? Baradee. Maashaallah. Adi namni diin barate haa beektaa waan dhabe hin qabu. Nama karaa qabu, namni diin qabu jechuun nama karaa irra deemu qabu jecha kiree busan kaa sirraan beekanaa dhaate haraas akkasi kaamiyyoo aruuza gaa dhiichisaan si goona. Ati beektaa biyya kanatti aruuza biyyatti illee harree biyyatti illee farda kanaan godhuu turani. Amma farda aadaa udagatanii kunoo makiinaa oroffee faranjiitiin godhuu eegalanii. Asitti gaa amma dirruma nama gahaa jira gaa achuma reebitanii gootan kaa san maal rakkoon jiru. Ati siitee jiraanni. Inni naa ta'e gaan duraan ni jaaladha, isa ni kabajaa. Isaa acha waa meeqaan ta'e bas fagoo irraan dhufe isaa. Ah, waan bareeda jaalala. Namaallee waan gaafatan kamaatu si galchi namaan jaa gariin namaatii beektaa. Laa, rakkoo hin qabu. Anna jalan galini. Amma gaa duuba akkam jettanii ati amma akkam godhuu jedhee. Anis beektaa. Ayyee. Anis beektaa isii sana irraa fuudhuun waan fedha. Ayyee. Waan na dhibeen jira malee. Kanaafuu si dhibba waan. Gabbarri danda'e sanii meeqaan jee gaafate beektaa. Ayyee. 120,000 naan jette. Ayyee. Biyyittiin amma jirtu biyya dadhabdu. Biyya dadhabdu dhuga. Itoophiyaa ta'u dadhabdu. Harka si muree mucaa. Ayyee. Sababa sanirratti Ayyee. akkamittiin kushuuf jee. Xiqqishoo sitti ulfaate jechuudha. Haalli yaanii jireenya kana gad dhaabuudhaaf jechuudha. Ni beektan isinis akka dhalaan irra daleetu. Laa, dhugaa san ni beekna beekta. Hayyee, biitti dadhabduudha dhugaan ni beeka. Saniifuu haa Rabbi haa tolchu haa hunda beekta wanni Rabbiin fide takka Ani waa mul'atu. hunduma keessaa wanni. Amma garuu ani wanni isin gammadee beekta. Amma taaree kanarratti wal qofa filattanii akka dhufu wal gartee. Alhamdulillah. Rabbiin gaa ilmaan qacalee gaa gartee amma kaasan du'aa kana irratti dachaan haa dura isin hin jaaramne ni irraanfadhe hayyee. Yaa Rabbi. Yaadni kiyya beektan isuma fuudhuudha. Fuudhuudha, amma fuudhu maame. Ha fuudhaa siyaachisu jira. Fuudhee manaan qabu. Dalagadhee keessaan qabu. Yoon karaa fuudhaa kana garagale yoo hojiitu dhufe. Dhugaadha. Hanguma fuudhii yuuftaa jedhanii beektaa waraabessinu. Haatiidhaan qamman tana fiigichisu godhe kana gaa boodaas beektaa gaa dadhabbiin na godhe jechuu baatte. Annuma fuuta sumaaf hin dha'a. An garuu jaarraa amma jirru kana keessatti yaa bu'aa fuudhi siin hin jiru. Jaalala duratti isin gartee. Jaalala duratti. Taziizaagaa tanaa miti, jaalalaan isii jaaladhe amata meeqa akkamatti kophee na fichiisuu. Ani maamishaa amata 4 guutuun si jaalachuu jira bara. Ani isii tana. Qalbii nama meeqarraa cabseeti wallaahi mucaa kana filadhe nama hunda keessa. Maashaallah, Rabbi olii isin haa galchu gaa. Akkasitti ta'a. Ayyee. Saahiba kee tokko jira. An beekta amma asitti waliin isin Barumsaa. jedhama. Ayyee. An ammoo obsaa fi obsee isin beeku beekta. Ayyee. An amma siin beeka malee ishii isin beeku. Haa. Taa akka jee. Kanaafuu amma karaan irra isinii malaa. An ammaan tana biyya namaallee hin jira beekta. Dhugaa. Atillee biyya dadhabduudhaan jira. Akkami waa keessaa qabdaa? Waa tokko keessaa namaan qaba. Ayyee. Wanni san bakka san hin gahu. Ayyee. Waanuma shaarii lamaati. Ishaaruma lama. Rabbi laaffise haa. Ayyee. Sani magaalaa kana manaas. Ee, biyya kana manni karaa bishaan maallaqaa ibiddi maallaqaa. Ifaan maallaqa haalli jireenyaa ulfaataadha. Innis magaalaa jechuun dhagee bare. Biyyatti waa achi numa ergan jedhan. San dhugaadha, biyyi xaruurii yoo maallaqa gad erguu dadhabde zabana kana ilmoon ergaa namni irra caalaan isin gaba maallaqa qabaanne ilmoo ergina jettanii ergaa, amma garuu hammaan tanaa kun dirqama ilmoon ta'u beekta maallaqa ta'a. Jimaan dhaabee biyyaa deeme tokkos amata kana abbaa kee qubatti irra ba'ee jee. Hayyee. Sodaadhee Jimaan irra kishee jedhanii haa. Sodaadhee maan itti dhiise. Hayyee. An beektaadha isiin itti guuti hin jenne maallaqa kana. Hayyee. Dhaqa yoo ammoo dubbanna irra jirtu. Xaawuma dubbachuu wayya kaayetii. Mee akkin jeeti. Waan hundaafuu amma anis afaan nama gogee jira. Nama tokko fi lama laaladheetiin isinitti ol deebi'a. Akkasii hojii dubbanna malee amma kun ulfaata.